Ambassadroni Haran digdem torba kalesa mudaman faida biyat yefanna kesa galchun akka mudaman ministerit imma ala beksise. Ministerit imma ala ibsadile media afkennen. Ambassadroni Haran digdem torba kalesa mudaman faida biyat yefanna kesa galchun akka tae. Dubbi himan ministericha ambassador Dina Mufti himan. Ambassador gara digdem torba tani biyalat ramadamani jiru. Ambassadroni kun hali sa ramadamani ni. Fedi biyatti demsi sudandaw kanjeda murrakaeti mudamne kenna messi bekum safi gaumsa gidugale satasfate kenna mus erun ambassadorata mudaman kessa biya kessa taun danta biyaf kanu jetan jiraachus dubbi himan ministera dimala ambassador dinan himaneru uji diplomasi ratti mutanno gudda qaman waytanif ramaddin kun ramaddi kanadura jiru adda jira cimaada ittiyadameti kajeru jira halimu ambassadoroni kun biyya adda addaa deemanii ittiin hojjetan haala adda addaatiif gargariin asuma ta'anii asumarraa hojjetu baay'een gargariin immoo iyyuu biyyuma jiran keessatti humna laafaadhaan humna xinnaadhaan ka hojjetan ta'anii kanaan haala diplomaasii biyyatti lammiiwwan Itoophiyaatiin uf gargaaruudhaan konsulaa immoo iyyuu kabajamoota adda addaatiin hojjechuudhaaf yaadamaa jiraa jechuudha. Gama dippiloomaasii siyaasaan marii tibbanaa ergamaa adda Ameerikaa baha Afrikaa fi UK waliin taasifame milkaa fi walitti dhufeenyaa biyyoonni lameen Itoophiyaa waliin qaban daran cimsuun gara duraatti kan deebisu ta'us ambaasadar Diinaan himaniiru. Kanaan ala ambaasadaroonni kennaala jiran biyya biyya irratti fakkeenyaaf ambaasadar Jeneef jiran, ambaasadar Israa'el jiran, ambaasadar Suudaanii Kibbaa jiran. Qondaalota adda addaa wajjin haasa'anii haala biyya keessa jiru ibsanii jiran jechuudha. Kanaan alatti lammiiwwan Itoophiyaa biyya adda addaa jiran maallaqa guddaa baasuudhaan gargariin isaanii raayyaa biyyaa kan hafan immoo iyyuu uummata walitti bu'iinsa dabree rakkatee qeesaarraa buqqee gargaaruudhaaf maallaqa guddaa babaasaa turanii maallaqni kun akka biyya ga'u biyya deebisee akka dhaabu gara adda addaatiin immoo uummata gargaaru akka barbaadamu ibsanii jiran jechuudha. Wanni guddaan ministeerri Ingiliizii, ministeerri Hajaa Afrikaa dhufanii ture. Isaanis muummicha ministeeraa wajjin haasa'anii jiru. Muummicha ministeeraatiin alaa ministeera maallaqa wajjin haasa'anii jiru. Asittis ministeera alaa dhufanii haasa'anii jiru. Ingiliziin Itoophiyaa wajjin walitti dhufiinsa cimsuu akka barbaadan biyya uummata lafarraa buqqee deebisanii dhaabuudhaaf Ingiliziin ammas gargaaruu akka barbaaddu, Ingiliziin walitti dhufiinsa Itoophiyaatii fi Ingilizii akka badu akka hin barbaanne ibsanii deebi'anii jiran jechuudha. Wanni guddaan ergamtoonni Ameerikaa Hajaa Afrikaa irratti kan dhufan lamaan Ameerikaan Itoophiyaa wajjin walitti dhufiinsa jiru cimsuudhaaf fedhii akka qabdu, walitti dhufiinsa kana dura jiru istiraateejii jedhamee kan waamamu san ammas cimsuu akka barbaaddu, Ameerikaa fi Itoophiyaan gaafa Afrikaa keessatti walta'iinsa kana dura qaban akka haala saniin deebisanii wajji hojjetan fedhii akka qaban ibsanii deebi'an jechuudha.